Ashamaa harka fuudhee kabajamtoota fi jaalatamtoota Asteer Miidiyaa jala jirtan hundi keessanuu akkam jirtu? Nagaa keessanii? An nagaa kootti, galata Waaqayyoo. Bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Har'aa mudannoo tokko qabadhee isinii dhiyaadhe. Hundi keenya mudannoo ni qabna jechuudha, matala ijoolleen biyya arabaa jirru. Inni kisee ani mudannoon kiyya iddoo hojiitti kana mudateedha. Iddoo hojii suuqii keessa hojjedha. Achi keessa sararatanyoota Itoophiyaa baay'eetu jira jechuudha. Garuu habashoonni maaliif waliin taane? Dhugaa rabbii akka waan innaa baay'eetu jira achi keessa hojjenna jechuudha. Duruma walumaan haasaa turre, nagaa minaamina turre xiqqoo jechuudha. Achiin bakka gabayaa ani galata rabbii ni gurgura. Innaa rabdoonnis hin laalti. Karuma fi lafiittidha, wal fi lafiittidha jechuudha. Daqiiqaa takkaayyuu miti ka deemnu jechuudha, waluma bira akkana. Gamaa gaman akkatti fi lafiitti ol laalla jechuudha. Inni hin gurgura. Yeroo baay'ee arabdoonni bakka arabdoonni jaraa jechuudha, kafiilli jaraa intini jetti jechuudha. Sababa gurguruu jaraan immoo intini jedhan, bakka caanaa itti faxaran minaamin. Innaa jarri immoo deebitee natti kaate jechuudha sarratanyoonni. Lafumaa kaatee oduu jammarte, lafumaa kaatee maal jechuu jammaranii achiin bakka araba isiititti waan hin taane himuu jammarte takka. Isiin bara amantiin isii akkanaa, amantiin isii musliimaa miti, bariin salaattu bara akkas hin taatu. Na ajaa'ibu dhugaa rabbi. Na jettee itti himte arabdittii isiititti jechuudha. Arabdittiin isillee ka barbaaddu kana. Baay'ee tokko miqqaanyiti jechuudha. Kun riskii rabbiiti. Anis jiraadhe jiraatu baadhe hin gurguratte namittiin jechuudha garuu ko. Innaa hin himti jechuudha namittitti. Namitti tiyyatti himti, akkana akkanaa bareedni sarratanyaan ta'edha akkana. Sarratanyaan yeroo Itoophiyaa iyyuu fiduu ni beeka, amantiin isii akkanaa. Jettiin bakka waanuma hin taane hindi akkamitti akkan akkamitti jettiin, bakka isiin akkuma an achii ooftu barbaadda jechuudha arabdoonni illee. Maaliif hin argiti gabayaa jechuudha. Gabayaan gurguruu akkaataan gabaa itti qabu hin beekan, hin argan ijaan waan ta'eef, bakka antee isii bira ka seene hunduu feestala guuttatu malee hin ba'u, isii bira ka akkas ta'e hunduu feestala guuttatee malee hin ba'u jettee bakka kaasuu jammaran jechuudha. Achirraan bakka namittiin baay'ee aartee namitti arabdoonni wal lolte, takka wajjin wal lolanii, amma sarratanyaan isii sarratanyaan isii isiin bara akkanaa musliimaa miti jettee ka itti himteen wal lolan jechuudha. Sababa kanaan wal lolanii achi waliin oodanii baay'ee itti gamte jechuudha namittiin teedhaan uffatan sarratanyaa isii achiin qabadhu jetteeni. Yaa'u arabni aramaa bittiire deebi'anii jarri hin araaramanii, nu akkasumatti zimzim jennee hojii keenya hin hojjenna, wal bira dhufnu, waliin dubbifnu jechuudha, bakka waliin oonna. Achi wal hin dubbisnu, nu bakka hojii keenya hojjenna hundi keenya jechuudha. Takka immoo hin jirti jechuudha. Isiini walumaan haasofna, dhoysaa dhoysaa waliin haasofna. Jara hin sodaatti jechuudha akka waa godhanii. Amantiin isii isilleen kiristaanuma, garuu yaa'u ani musliima jettee dhoysitee jirti. Jarallee dhoysitee, namitti isillee dhoysitee jirti tun immoo jechuudha. So akkana akkana naan jettee natti himtee jirti. Dhoysaan waliin haasofna, hin sodaatti waan ta'eef jechuudha. Innaa akkanuma doo jennu bakka hin turre. Akkana ji'oonni lakkaa'amee minaamin hin turre, hin badan jechuudha. Sarratanya. Tun yoo har'a baddu tunis 15 turtee irra lafa jettu. Tun yoo har'a baddu tunillee akkasuma ta'aniitiin dhuman jechuudha. Yaanii tooba badanii dhuman jechuudha mana xalobaatiin. Iddoo hojiiti yoo. Innaa amma na eeguu jammaran jechuudha arabdoonni, teetillee borbaddi, teetillee har'a baddi jechuudha. Even manumaa shinti beetiyyuu hin deemoo jedhee, ana fincaanii hin deemoo jedhee ilaalan, bakka namitti hin dhuftu baay'innaanii. Hin dawwala, sarratanyaan ta'e balballi cufaa, eessa deemte midhaan itti cufan itti dawwalan jechuu kiyya isinii galee. Bakka garumani ba'uun garumani baduun barbaadan jechuudha. Akka nama isiinee tokko wanni jedhan jechuudha. Nda'u jettiin. Adeemtu jettiin, balballi banaadha adeemtu jettiin namittiin teellee. Ma wantin deebii ajaa'iba deebisti. Balballi banaadha adeemtu jettiin jechuudha. Akkasitti na eeganii macarrashaa ላይ ani hin deemne, hojii kiyyarra ture. Deebi'anii yaa'u jarri araaramtee jirtiin dhufanii na bira yeroo buddee mana hin dhiisan jechuudha. Natti suuqii yeroo shinti beetii faa deeman natti dhiisanii hin deemanii ilaalaaf jechuu haga jarri deebi'anii. Innaa haga turanii haa dubbiin dagatamtuu eeganii achiin deebi'aniit bakka sarraatanya akka keetii naa fidi jechuu jammaran jechuudha. Sarraatanya akka keetii naa fidi. An akkasitti na hacuucaa ka turan amma deebi'anii mootu intinii naan jedhan jechuudha. Ammoo sarraatanya akka keetii lakki hin jiru, hin beeku jedheen. An homaa hin beeku, sarraatanya ምናምን hin beeku jedheeni. Akkasitti abashuu garuu jechuudha. Maaliif wali hin taanu? Mudannoon gara batalee gara amantiitiin dhugaa rabbi warra akkana gootan of eegaa. Xuruu miti, araba jala ashqaabbacuun hin barbaachisu. Maal seetanii, ana yeroo baay'ee tadagaagamiin kana mudate jechuudha. Manatti amma kuni ka suuqitti ka isinitti himi, manattu jechuudha. Sarratanyoota ji'aan yoo finne indee nama jala garagaltanii maal akkanni riskii hunduu riskii ofiitti nyaata. Odoo fakkeenyaaf ana baaste namitti isheen waan teettan isinitti fakkaata? Wayis riskii keessa waan namu riskii ofii nyaata ko namu biddeen ofii nyaata. Kanaafuu warra akkana gootanii araba jala intini jettanii oduuf qoxxoftanii wayya warri akkana gootan jechuudha. Dhugaa rabbi sarratanyoo sadi mulu jechuudha. Ka ji'aan finni hunduu beqqa. Isiin akkana ani bar oduu laala amantii kiyya qayyaree, maqaa qayyaree, amantii qayyaree odoo hin taane maqaa qayyaree yuukunomikii tan tasobu odoo sobu taate laala waan narra ga'u jechuudha. Garuu wanni hundaan beekta, rabbiittiin ta'e wanni si haarawaa ta'e miti, yeroo biyyarraa na beektu waan ta'eef galata rabbi. Kanaafuu warra akkana gootan xuruu miti. Xuruu miti dhugaa waaqa. Araba intini jechuun arabni wannuma feete illee osoo goote fi arabni arabuma. Homaa waan si caalsifte waan isii gadi intini gootu takka hin qabu. Wanta intini jettan malee. Akkasiniin jedha. Daqiiqaan isinitti akkan dheerannee fi gaggabaabseetuma keessaa isinitti hime malee baay'ee dheeradha. Yoo hin gaha garuu warri sababa amantii faa gootanii, sababa waan hin taane gootanii arabatti intini gootanii warra akkanaa baay'eetu jira waan ta'eef, gara amantiin isaa ta'uu garuma ta'e illee haa ta'u, arabni arabu wannuma feetan yoo jettanii wannuma feetanu uma wanna isii fi si addaan layyaatu takka hin jiru. Ati sarraatanyamaa isinleen sarraatanyama jechuudha. Homa takka jechuudha isin galee wanta wanni jettan malee. Kanaafuu nu walii haa taanu, nu walii hin taane akkamitti arabni nu taatire? Arabni akkas nu goote, akkana nu goote, akka እርስ በርስ ራሱ waliin taane nu jechuudha. Ofii keenyaafuu nama akka nama riskii nama sanii nyaannu, hunduu riskii keenya nyaanna. Riskii keenya nyaanna malee nama ani riskii nama tokkooti miti kan nyaadhu. Ka Waaqayyo naa keenya nyaadha waan ta'eefu. Kanaafuu wanni hin taane hin godhina. Nama keessan irratti nama biyya tokko taatanii jechuudha. Araba jala hin jedhina. Warra akkasii yoo jiraattani wanni kun isin hin fayyadu. Homa takka keessan argattanii cirraashii arabni isin taasifti.